Maal jechuudha? Dhugaan Maal isin jee, maal isin jereefu? Jechuu dandeessa garuu dhugaan jaaladhee. La an akkamii isin jee, prank goonaa yesuun gizee dhufe akkana akkanaa isin jee wal malee. Jannee turre, garuu wanni kun harka kiyyaa miti, hojii rabbiiti, an jaaladhee. Dhugaa godhachuu feeti. Ay, maal jechuudha? Amma kaameraaf narraa achi qabii, warri kofaltanillee mee dhiifama naa godhaatiin attiin koflina. Maamilani ati naan hubattu, ati intala dhalaatii mi maal Niin beeka, dhugaadha wanta Jechuun dhala. waan kana bar jaalala tana laal itti yaaddeetu itti fagoo galee. Wanni akka tapha fudhatanii Jechuun jirtu. Taphni hin jiru, dhugaan isin hin jechuun jira, dhugumaan isin hin jaa. Prank wanni jaamu hin jiru, prankiif jee akkanatti kani an dhugaan hin jaaladhee jira, hogguun dura harka irraa hin jaaladhee jira prankiin. Kaameeraa narraa achi qabi nama. Maal jechuudha? Achi qabi kaameeraa kanarraa. Hayi, duba yesu. Feetu waraabi, feetu dhiisi, feetu abbaa. Halas atu hayyamtee jirta. Hayyamtee jirtaami? Halas prank si godhe, hayyamtee jirta. Fidi, kottu kaamera. Ayi. Ajaa'iba. Prank wanni jaamu. Guys, waan biraa keessa illee jirra. Nutuu prankii ta'aa jirra. Kana booda waan ta'u walumaan ilaalaa deemna. Obsa. Kottu. Aboo, dubbiin badaa jirti. Dubbiin badaa jirti. Daawwattoota keenya, kun dubbiin nuttuu garagalte, nutummaan waan biraa keessa seenne. Nuti miciyyoon prankii irratti daleeti jenneeti prankii godhaa jirra. Miciyyoon asii dhugaadhaan prankii hin beeku, maal maal jechaa jirti. Rabbi kheyrii haa godhu. Nutummaan hordoftoota, daawwattoota keenya, nutummaan nu deebinee prank nu godhuuf deemti micciyoon hin beekne, nu faana tura. An prankii jeetii yaame gaa, isin prankii miti jechuun jirti. Na dhageeffadhu ati Yaasu. Asiif hima, na dhageeffadhu dhaab. Mee oggota yaasuuf waan adda baafna. Ayyee. Yaasuu, dhugaa dubbachuuf nuti wanni beeknu takka hin jiru, prankuma si godhuufi. Nuti prank si godhuuf Saniif illee egaa miciyyoon kun waan biraa jechaa jirti. Dhugaa wanni kun gaa prankumaatu dhuga jijjiiramuu deemaan isaa ani hin beeku. Dhugaatti illee gaa osoo prankiin hin himaminiif haya jee ture. Anilleen yeroo duraa prankiif hin dhufee, garuu itti yaadnee jaaladheetiin jira. Amma waan takka waan hin godhuu danda'u hin jiru. Dhugaa prankiin hin Amma inni waan dhufee. Amma akka feetis jettu na qeebaltee jirta. Anillee si jaaladheetiin jira. Baqqaa kanuma. Dhugaarraan hin jaaladha. Dhaabu sanii miti. Waan si kofalchiisu La- bar. Aa miti amma. Na dhageeffadhu. Meechi qabi kaameeraa. Na dhageeffadhu magartuu, waan takkaan siif hima. Dhaga'uuttiin jira. Dhaga'u jirtaami? Amma inni hayyame, nuti akka hayyamu wanni hin godheef, na dhageeffadhu, akka hayyamu wanni hin godheef, akka prankii nuuf hayyame, prankii isa mo'onnuuf. Hayyamuus dhiisuus an jaaladheetiin jira. Akka na dhageeffadhu, akka prankii isa mo'onnuuf sii galee, yoo inni hayyame jettee carraa kana fayyadamu Awwal barbaadde. moo fi wal qabuu fi maal keessanii miti ammaan tana. Abbaan fedhe walaa moo abbaan fedhe walaa dhiisu, garuu jaaladheetiin jira, mirga kiyyaa miti. Wanni kun ammoo ni beeytan isin hundinuu uummata keenya. Waan ifiin gootu tanaa miti, jaalalti fala rabbiiti. Kuma jaansanii ani itti yaadeeti miti, anillee prankiif hin dhufee, garuu anuu prankiin ta'ee jaaladheetiin jira. Bakka manguddoo argattu gaa duba. Kalaas manguddoo argadhu gaa, bakka prankiidhaaf si qopheesse. Innaa duboo. Dhugaatti jaalatti jirti ergite. Jechuun prankii wanti. Laa, na dhageeffadhu. Bakka aruuza goonu yookiin akkanaa goonu bo karaakiriin afura nu kutte, atis eega jetteefu jaalatti teessan akkuma itti fuuftetti haa ta'u akkam. Mee magartuu, asirratti waliin hin jiwanii. Yaasuu, prankii gootee walumaan goone wal mari'annee, amma yaasuu bira kuttee hunda keenya irratti prankii dalagaa jirta moo maal? Wanni jaamu hin jiru isiniin jechuu jira, ijoollee keenya. Bakka aboo jaalala kee baliiti dhagahi. Ala gizee biraa wajji haasoftamanii suuta suuta. Tayyib, ammaan tana magartuu, yoo na dubbisuu feete yeroo biraa na dubbisi. Akkana bakka ani. Amma itti yaada. Tilifoonaan as dubbisti siyaasa hojjentu. Asuma nullee dhaga'uu qabna. Maaliif waan biraa keessaa nu galchitan? Na zora jira wallahi. Na zora jira. Yaasu, ammallee prankii waan hin dalagu jiru si fakkaataa miti. Dhugatti na zora. Garuu. Haa, kanni yeroo Amma kasaraa wajjin dhugaadha. haasawa. Yeroo haasaa, yeroo haasatu. Jaalala dhugaa eega taate yeroo fudhachuun. Yeroo ni fudhattaa, rakkoo Prankii qabu. akkas jenne malee. Garuu prankii miti kun, jaalala dhugaati. Tayyib, Katuraallee Rona kana prankii ta'uu danda'a. Kun jaalala dhugaati. Si wajjin wal baruuf carraa kan harkadhee hedduun gammadee. Bakka. Waan bareedaa. Jaaladheetiin jira. Waan bareedaa yeroo wal Amma kanas wajjin haasofitanii. Isaan lama haasa'uutu jidduu abaan. Illee biraatis mirga keessan. Amma hubattan, dhugaan hin jaaladha. Yaa. Kalas. Haasa'u. Guyyaa biraa. Saniifuu yeroo bira gartee. Ni haasofina, rakkoon qabu bal'inaanii, garuu an si jaaladheetiin jira. Ati na jaalachuu baattus akkaan an si jaaladhu naaf beeynaanu naaf ga'a. Na jaalatta jeetiin yaada Tu inshaallah. jaalatti teetillee dhufuu dandeessi. Haasofitanii rakkoon qabu. Garuu maal beektaa? Dhalaan teenya dhala miskiina beekte. Dhalaa fi gartee ijoolleenis yoo gartee waa janiin sanama dhugaa seeti beektaa? Waa'ee jaalalaa itti qophaa'ee hin jiru. Dhugaa ana amanuu hin dandeessu waan hin dura piraankii godheefi. Bakka adii sana haasaa akkanaa kana dhaguun fedhumma piraankii irra hin jiru. Haasaa akkanaa kana achuma dhiifadhume. Jechuun kan itti yaadare. Bakka qeebaltanii Itti yaadda bakka dhiifadhu wajji haasoo. Guyyaa biraa wajji haasoo hin jettan asitti haasoo hin ta'u san kophatti haasoo. Haasa'uu qabdan bakka biraa sana. Egaa Biraa wajji haasoo. Mee xiqqoo nu dhiisaati isin lamaan. Kophaa baasoo. Hojii haasoo. Lakki gisee biraatiin ni ta'a. Egaa waan gartee. Laa xiqqoo haasoo ni xiqqoo sirti haa walirraa fixatan. Namni gariin qaama. Bilbilaa wal jijjiirratan. Namni immoo jaalala walitti hime. Laa hin qabdi. Jaalalamni nu dura walitti hime. Bilbila isa kan inni qabdi inni qabdaan bilbila isa. Qaanfiin hin jirtu nu isin jee. Kana keessa. Amma isaanumaa walii galanii gisee biraa gisee nuti hin jirre gisee biraa wajjin nu mari'achuu danda'u waa jaalala. Dubbiin akkana yeessu hurkaa irraa gochuu jajjabdu wallaahi. Jajjabdu jajjabdu. Maali walirra dhufteessa? Itti uffachuu Amma akkam akkam eeyya haram haram dubbii. Piraank! Isinuu piraank Piraankii hoo. piraank taatanii jirtan isinillee isa bichaa miti isinillee piraank taatanii. Hayi hayi. Hurkaan irraa bitee Piraankii nu gootee piraankii uffata goonee deemtee piraankii nu Koi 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 margitu qaldaa jirta moo dhugaa keetti? Piraank gochaa jirta? Isallee piraankii waliin goonee fi isinillee garuu piraank taatanii. Dhiifama hedduu dubbannee dhiifama dhiifama dhiifama. Waan ajaa'ibaati. Alhamdulillah. Yeessu. Waan wannaa Piraankii lama. Baay'ee rifatu. Yaadni keessi barbaayee jira. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo dhugaa dubbachuuf waan addaan nu qunname nuti gaa miciyyoon piraankii akka isarra waliin taanee isarratti piraankii goona. Miciyyoon ammoo nu duubaa garagalteeti numaa piraankii gootee jechuudha. Lakki lakki dhiifama ammaa. Amma piraankii qaba garaa Yesu dhugaa amma silaa jechuu amma akka dhugatti silaa namni tokko dhufee siin jaaladha akkana siin jee mee rabbi sodaadha akkanatti lubbuutti fidda rabbi sodaadhu. Wanti jechuun ammallee wayin didee. Wanti dee rabbi sodaadhu jennee carraa kana haa etteetuma taqabbaluu qabda. Itti yaaduun dirqama Yesu irraa dhiisi gaasa waan akkanaa sirraan eeni waan akkanaa dila kanaaf hin bar akkamii Yesuun kun dhiiroo akkana goonaa jeeti ati halaas hin taatu halaas carraa bareedaan Ameerikaa irraa Yesu dhufellee fayyadamte jechuudha. Lakki. Carraa meeqaas dabra. Kudhani mee namoonni piraankii kan goone isaaniirrayyuu kan isheen piraankii nu goote baay'ee na rifachiise. Baay'ee rifadhe. Akkam isaati kam ta'uu deemta? Baay'ee rifadhe. Mee maal sitti ragaame Hamza? Ani jechuun gisee duraa haa yaasoo warra irraa harkanne irraa dalaganne inni ka gammatu jiraami. Sanuma keessa ammaas deebinee lama ta'e nu hurkisise. Amma laala hurkaan jira laala amma narra wayyaa jira. Yaa saniif jecha ammaan tana hundaa'uu amma waa'ee piraankii goolamne na fakkaata. Ammaan tana waan biraa fi amma sarpiraayizii hafee isi goona amma sarpiraayizii Sun duratti yaada kana eenyutu ishiidhaaf kenne waan kana hunda immoo eenyu qopheesse? Isi haa kun barre sarpiraayizii qopheeffame. Sarpiraayiz lammaffaa. Piraankii isiidha immoo. Okay. Sagantaa guddaa qabna. Sagantaa guddaa qabna. San irratti isin piraankii jette. Yaada kana Dabalataa. Isin piraankii. Kanan dubbisin ammaa booda. Awwalas kaa. Awwalas dhiifama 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 na godhe. Dhugaan si jaalachuun danda'a waan ta'eef. Amma sagantaa addaa qabna. Sagantaan keenya kan karoorfannee dhufne waan biraadha. Garuu keessa yaasu piraankii goonee nullee piraankii taanee jirra. Sarpiraayisa guddaa qabna. Sarpiraayiziin kun illee yaasuu birraatii fi sunillee inni quban qabu. Saniif amma yaasuu nurraa beetu waan sana tolfanneetu gara isaatti dabara waan ta'eef nu waliin tura. Akkasuma gaa hordoftoota kabajamtoota keenya akka garaa turtan piraankii waan adda addaa dalagaa ture sagantaa akka isin dheerate abdiin qaba garuu ammaan tana gaa Yesuuf irraa gabbaasnee waa'ee keekaa kana sapiraayizii itti fufna hanga gaa viidiyoo kana walitti deebinu laayik sabskiraayib sheer gootanii akka nu cinaa dhaabbattan isiniin jenna nu jajjabeessaa nu faana turan isiniin jenna hanga xumuraatti yaadanii qabdanii. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo viidiyoon amma waraabne kun asumarratti kan goolabamu ta'a viidiyoo kutaa.